Maal taate? Diiskiidha naan jedhaniyyuu. Birrii meeqa fixxe mana yaalaatti? Hojjootti ilaalame, dooktarii diiskii naan jedhee, iddoo biraa immoo biyya alaa deeme naan jedhanii. Biyya alaa. Deeme, dookteriin hin danda'amu naan. Biyya alaa deeme dookterii siin jedhan. 30. Maal gochuu hin dandeessu amma? Gadi hin jedhu. Ish, kan biraa? Dandee mana koon xaxxaragadhoo yaa miica. Fincaan sagaraa hoo? Suuta dheengattaa muka qabadheen ka'an. Muka qabattee kaata. Mee amma achas kottu mee. Ilaala. Amma gad jechuu dandeessu mee? Eh? Kanarra gadi hin jedhu. Kanuma. Laala, obboloota koo, dubartoota, dubartii obboleettii kana laala. Kottu, kottu, ol bahi dura. Kottu, ol bahi. Kottu, ol bahi. Salphaa miti gaa, obboloota koo. Kottu, giiftii koos. Mee taa'i, amma takka teessu si ilaala. Laala. Kun hammam sirra ture egaa? Tureera narra, maskaraamii asitti immoo ciraa manatti hammaatee ol jedhu gachachuu dadhabe. Eessarraa dhufte? Duukam. Duukam. Shintiin duddaa si qabe. Ee. Ol kayyam. Kottu gara koo. Power! Mighty name of Jesus Christ. የጌታ ጮና ውጣ በጌታ ሰገለ ጉዳላ ቶክ ቃጥል 2 3 ሰሉማ ሰሉማ yeroo dhumaati Shinti dugda ishee gadhiisii keessaa yaa'i. Samii irraa si haa Ka'i. Ka'i, giiftii ko. You are free. Gooftaan kee si hiikeera. Na ilaali, ija koo keessa. Na qabe harka. Harka na qabe. Baat! Kottu, kottu, asii kanatti. Natti asii qammayyuu. Asii gara koo na ilaali. Yeroo dhumaatiif keessaa fudhadhaa deemaa. You are free. Ka'i. Akka kee duriitti si deebiseera gooftaan. Ol ka'i maal? Gad jedhi, ol jedhi amma. Akka barbaadde. Ol ka'i. Maal go? Eh? Fiigam. As galagali. As erima. Jedhi, ol deebi, ol jedhi. Maal jette? Garaan ciisu malee hin danda'u iyyuu. Eh? Garaan ciisu gar tokkotti. Eh. Kana bichiin an ciisaa akkasitti gar tokkotti jedhe. Ah. Kana achi immoo dandee hin ciisu, na gaggalagalchaayyuu. Isatu? Eh. Ciisi kam? Inni ture, inni jiru, darbas kan jiraatu si duwwaadha. Alfaa maqaa maqaan kee ulfaat harkan. Inni ture, inni jiru, darbas kan jiraatu si duwwaadha. Alfaa maqaa maqaan kee ulfaatu ilillee keessan isaa. Koi, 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 taa'i, kai. Keessa si ilaala. Ol ka'i. Na bayyifatte Yesuuse, na bayyifatte. Eh? Yesuus koo. Eh? Na bira ga'e Yesuus koo, jabaadha. Goota Yesuus beekamaadha. ክብር ይሁን። Mee fiigii gadi bu'ee si ilaala. Zaman ክብር አለኝ፣ ክብር አለኝ፣ ክብር፣ ክብር አለኝ፣ ክብር፣ ሞገስ አለኝ፣ ሞገስ አለኝ፣ ሞገስ፣ ክብር አለኝ፣ ክብር ለአንተ የሚገባ መቅደስ የሚገባ ክብር አለኝ፣ ክብር አለኝ፣ ክብር፣ ክብር አለኝ፣ ክብር አለኝ፣ ክብር፣ ክብር አለኝ፣ ክብር፣ ክብር አለኝ። እልልታ ለጌታ ይገባዋል። ጩኸት ሳይ Qoy, qoy, qoy. Mee taa'i fincaan dura muka qabattee fincoofta. Nam eh? Yoo muka qabachuu baatte immoo dhaabattee Hin danda'u. dhaabattee fincoofta. Matattabiyaatti manatti fayyadama. Manatti dhaabattee mee taa'i amma. Yesuus na danda'eera. Na danda'eera yeroo malee daa'ima korraa du'uu na hambiseera. Haleluuyaa. Galateeffadhaa Waaqayyoon taa'i dhuga baatii fidii kottu. Waaqayyoof galanna ta'uu isa dursaa isa akkasitti walitti nu qabuu jaallate isa asitti dinqii isaa mul'isuu jaallate Waaqayyoof galanna ta'uun jedha. Ani Ayyaantu Biddiiqaati. Kana nuuf duuka minan jiraadha. Kanan irraa fayyamoo diiskii qabdanaan jedhee dooktarri natti himee ture. Achumaan booda immoo asitti dhufee naa kadhatamee nan fayyee isa kanaaf Waaqayyoof galanna ta'uun jedha. Tole dhukkuba diiskii kanaan waggaa meeqadha yookaan hammam rakkatte dhibee kanaanii? Baay'ees nan dhukkubfadha. Achumaan immoo Wallaggaan deemetanii mana qorichaatti gaafa nageessan ati diiskii qabdaa. Baay'ee baasiin baatiin waan gofira ishiirra hin ciisinii naan jedhee dooftarichi natti himee ture kana waan hundumaayyuu waan akka makroonii paastaa wanta garaagarii nyaatiin jedhee natti himee ture. Waamee abbaa manaa koo biratti gorsee isa sitti himeera waan ta'eef achii gaafa dhufu amma ciraasaa immoo gaafa maskaaraa miti kaasee baay'ee natti hammaate baay'ee natti cimaa deemee fayyaa mani iddoo nagadaatii galee achi gad jedhee ol jechuun nan dadhabee isaa kaasee hojiin hojjennee baay'een danqamee achi doofteerii tokko bira Adaamaa deemnee gaafa 27 gaafa Adaamaa deemnu inni immoo hin deeme biyya alaa deeme naan jedhanii achumaan deebi'een manatti gallee isaa wajjinii gaafa galluu baay'een cinqamee baqqaatii achi waldaa leenca Yihudaa deeme innis naan jedhee natti himeera. Achiin gaafa hin deemu baay'een asiin oliin jedhu gadiin jedhu baay'een okkolaa dhufe duddi koo kun gadiin jedhu manattis gadi jedhee uffata daa'ima koo miicuu hin danda'u oliin jedhu gadiin jedhu bakka kanan godhu bakka waan nyaachuu bichiidha malee waa hojjedhee bu'aa buusuu hin danda'u jechuudha. Amma gad jechuu dandeessu mee? Kanarra gadiin jedhu. Kanuma. Manatti galeen taa'ee hiriyoota koo biraas bakka natti sheemii ta'e bakka dubbachuun natti ulfaate jechuudha. Dhuguma isitti himanii dubbachuun natti ulfaate. Bakka inni gaafa inni addana dhufu Waaqayyo akka dinqii tokkotti jechuudha. Akka dinqiitti na fayyisee san ol jedhee hojjechuu hin dandeenye gaafa namni Waaqayyoo naaf kadhatanii gaafa san tach na godhanii akkan ta'e hin beeku ani bakka nan kufee koo fi as keessa olii gadi fiigee koo iyyuu dhugaadha hin beeku. Waaqayyo akka guddaa tokkotti na gargaare kan akka isaa hin jiru Waaqayyo kanaa kottaa gara isaa isa malee hin jiru. Seexanni isa birrii koo baasuudhaaf kaatee gaafan Adaamaa deemuuf silaa utuu dooftariin argameera ta'eeti birrii humnaa ol baafnaa jechuudha. Inni dhimma dugdaa qorata waan ta'eef achi dhaqee nama naa'e jennaan hin deemee dooftarri sunis Waaqayyo akka inni deemu hin godhee birriin koos akka naafu hin godhee Waaqayyo baay'ee na gargaaree asitti dhufee natsaan fayyee natsaan bilisa bahee uffata daa'ima koo miicuu nan danda'e gaafa na sinaa kadhatanii ba'uu jechuudha. Sila baay'ee sa'aatii tokko waliin deeme geeti isheetiif as gidduu asii qaxxee deeman deeme bakka obboloonni asitti na argan naa gammadaa deemu bakka hin fayyite sila baay'ee si ilaallee gaddaa turre amma hin fayyite naan jedhanii naa gammadaa deemanii asii gaafa naqee taaskii yaabbadhu uffata deeman bakka nan galee gaafan duukamiin ga'uu obboleessi kan sayyuutti naa ooltu abbaan manaa ishee bakkee irra jira bakka inni ani sana agarree inni naa argeera. Bakka ayyaantuun hin fayyite dheeganaa haadha manaa isaatti manatti dawwaleetu hin fayyite utuu mana hin gahin hin fayyite ayyaantuun bakka taaskirraa utaaltee gadi buutee isheedhaaf dawwalee bakka Waaqayyoon baay'een galateeffadhee anis bakka fiigeen mana ishee utuu mana kootti hin gariin mana isheetti hin goree asii ol darajaan bahuu hin dandeenye darajaa qaba manni ishee darajaa sanarra fiigeen ol darbee isheen utaaltee gannatti fiiddee basuma ayyaantuun hin fayyite jettee Waaqayyoon harka ishee rukuttee Waaqayyoon naa galateeffattee mee dhuguma fayyitee ol jedhii gad jedhii ilaali naan jettee nan fayyee Waaqayyoon guddaa naa galateeffadha. Isa fayyisuu danda'u, isa tola biliisa nama baasuu danda'u, isa kana Waaqayyoon naa galateeffadha. Sabni Waaqayyoo harka keessan walitti buusaatii gooftaa kanaaf galata guddaa dhiyeessaa. Dhibee kanatti fayyuun hin danda'amu, hin ulfaata. Harki Waaqayyoo garuu waan dadhabe waan hin qabneef obboleetti kana bilisa baaseera. Ammallee harka keessa walitti buusaatii gooftaadhaaf galata guddaa dhiyeessaa. Gibbiin galuu musliima turanii bakka baay'ees garaa illee nan beekanii natti hin siqanii gaafa dafinoo galgala innis mana jira ol seeneetu bakka ayyaantuun sila'uu diiskiidhaan jennee akkamitti diiskii irraa fayyuu dandeesse, diiskii irraa birrii miliyoona meeqaan iyyuu hin fayyanii akkamitti fayyitee dheetu abbaa manaa ka wajjin taa'ee haasa'a dhuguma diiskiidha ittiin jedhaniiru. Bakka ani iyyuu achitti fayyeen beeka gaafuma isaan tach nama godhanii waan ta'e nama kuffisaa achumarraan nama fayyisa achumaa Waaqayyo sun rabbi kun bilisa nama baasa rabbi kun jedhee itti hime basumaa jedhee bakka ani taa'een ilaala raajii araaraasii nan ilaala tachi isaan godhanii hin kufu garuu dhugaadhaan jedhu nama nu jedhee isaa wajjin baay'ee haasaa turanii Waaqayyoon naa galateeffataniiru. Obboloonni koo warri na gargaaraa turanii Waaqayyo isaan eebbisuun jedha, warri mana naa xaragaa turanii warri na gargaaraa turanii baay'ee Waaqayyoon naa galateeffataniiru. Isin obboloonni koo warra addana jirtanis warri dhukkuba akkasii dhukkubfattanii beektanii warri rakkina akkasii rakkattanii beektanii gara mana Waaqayyoo gara waldaa leenca Yihuudaa kottaa, Waaqayyo natsaa isin baasa, tola isin fayyisaa, achumaan immoo Waaqayyoon guddisaa naa galateeffadha. Gooftaaf galata dhiyeessaa sabni Waaqayyoo. Harka keessan walitti buusaati. Harka keessan walitti buusaati gooftaa galateeffadhaa. Gad jechuu hin dandeessu, ol jechuu hin dandeessu. Amma kunoo gad jettee ol jedhaa jirti. Isa kana godhe gooftaadhaaf galata guddaa dhiyeessaa.